intala giftet timmiin miti qoraattiin ammas waraan mootummaan na waame abbootti qabeenyaa adda duree jedhee na shallam sooreessaanii maal ilaalaan jiru deemtanu jaarsa ilaala si qabee sitti baatu maal natti baastu boo agadhiisa rabbicha koo gaa'ee uy jannata keessaa kutattee dhufte moo yaa badabbaa kosi kana fuudhan kan hin muti joo intala giftet qaacoon ammaas miin miti qoraattiin ammas waraan lakkii waan angoone yoo maal taatan ebbab waan taan yoo si waraane jedheetan lakkii waan angoone yoo waa singoone waan angoone hin jedhimti maarra deddeebitanii maaf na gaafattu ma entala ala kuma kooti beektaa beeka badriyaao beeka badruu beeka burtukeeo beeka naateddao shubbaakeeo maal taatan beektaa shubbaakee beeka maal taatan gudiidha jiran dhageessetta maal taatan ala kumaa gadinniis badriyaa gadinniis dheengaddammoo mootummaan na waame abbootti qabeenyaa adda duree jedhee na shallam nama dhibba miti sooreessaanii amma ijoolleen koo hundinuu biyya alaa jiru amma waa wayii rakkadhe namuma akka keetii kanan fuudhee qabeenya koo kana to'attuun barbaade amma isa kaan lafa isa kaan yakkutoo kennee isa kaan waa hunda godhee namuma qabeenya koo to'atu qofan barbaade lafti qalaadiidha haadha kumaa gadhiise badriyaa gadhiise anis akka tokko dargaggeessa wayii fakkaataan jiru. Fakkaataan jirta. Daasbooraadhas immoo dhaan beekta miti? Beekta. Ijoollee maal jedheen itti ilaa innan jedhe achi qabii as na qabii miti qabeenyi silaa dilbiidha miti suma fuudhee jennaan qabeenyuma koo to'achuu. Ana moo? Ana ofiif moo? Isin abbaa manaa koo ta'u miti abbaa koo ta'u miti yoo taatanii taatan akaakayyuu gosayyuu. Isallee ati kuma mataana yaannaan jaarsa fakkaadhe jaarsa na seete waggaa 98 reefi qabeenyi immoo dilbiidha maal sii jedheetan malee maaltu na dhibe ana durba 9 na kajeela. Akkana taanaan kuttaa akaakayyuu sin kichuudhuman isin kutaa rakaa. Ijoollee jannata keessaa baddee dhufte muun bareeddi yoo mataa jabaatti malee bareeddu kana fuunaan siichi waa tokko duuniyaan jannataa kanuma. Maal jedhaa jirtu? Waa lakkii waan jenne qabeenya kun hisaabaa jira. Qabeenya keessan isa san. Ila abbaata mammee. Anoo isinis beekaa. Haadha kumaa keessaniinis beekaa. Ani isinitti heerumuurraa Uzraa'el dhufeedhuma mana fuudhu. Deemachi siluma yuunatu gabaa koo malee dhaabbate shifaa sudur.